mana galgala haala ku hardalale intilma mukamburi addake kwaqayyo galgalle ku arkasati saganta biyaade gudda anarraqa bakayyo gulanta ko safaru mbututtu la farratin burkantortore badu sami banaman arga abdi hunda gararra isanaf base adu alan qabawa qarra dilbi najalam banne ku fadera gumbisa kallafana taafu kositti lakkaayira nan madaalu ndumtisa dala ko barabarani ilaala arkasatti gomfo ko sana eegu biraga un sardama kallafafa butuche dafka ko busem figu hinna abbatin jabaddu galmaketif arredi mannikanke waqarra hintau jedi didi kajellam foni du'a hawimbi yela farra mirgabbaa kee tilaali isa siif qopheeffame gonficha ulfinaa sana jedhee tuna jabeessee afurri isaana marsee cufaa dura koo bana na sossobee na sobee bareenni biyya ormaa walga'ee natti kuulu ijaarsa guddaa dhadhee hinnar'a biyyi lafaa dhagaa walirra tuulu qabeenya wal saammatee sooruma isaa baannachuufi yeroo walitti duulu jiruu godaanee darbuu fi boqonnaa wal dhowwatee kanan macee wal goolu ofii dhama'a malee jireenyi gooftaan alaa qajeelee namaan tolu tuffadheen gatee dhiisa raqa jireenya dheessu urgeessuuf jedheenulu isarra biyyi lafaa firii tortoree harca'uu fi dibbee rukutee sirbu gatii dhowwadheeranii daraaraa biyya lafaa isa coolligee darbu fulduratti ilaala Yerusaalemiin aaraa biyya dhaala galgala ariifadhee adeemeen isa nabdachiifame biyya dhaala koo gala gaafa dachee raafamtee orgufattu ofirraa tuullaaf tulluu lafarraa bobaasaa jala seenee yaaddoo maleen jiraadha abdiin kiyya waaqarra hidhata lafaan qabu beeka darabaa ta'uu keessummummaan as jira yoon dhabees fira namaa abdiin baraan jiraatu naaf ta'ee rannoo fira galgala koo ilaaleen abjuu boriin onnadhee danda'a hundumasa gidiraa biyya lafaa isan cabseettiin moo'u hidhadheera numnasa hin boqotu garaan koo utuu nawwiin eeggadhu jireenya bara baraa danda'ee hundumasa kanaaf hin obsee baadha miidhamaa fi dararaa jiruun darbu godaanee kan fiigu qaxxaamuree maaliif garaana nyaata nannaqa biyya dhaalaa ni dhufa iyyesuus koo inni laatu furmaata nan qabin biyya lafa nu waa walitti hin qabnu adnaaf duriyyuu orma gooftaatti addanan baaftu wanta feetu yoo gootes kunanaaf cita morma guyyaa dhufa misirroo qophaayeetan eeggadha hin hafa jedhee mugu akka durboota gowwaa dungoo boba'aan qabneenis simachuudhaaf hin eegu kan boriifan jiraadha haa ta'u jedhee obsee waraansa keessaaf bakkee du'a xumura saatu galma koof hin hiriiru hin fudhu affeerraa kan kee gatii dhiigaan na bitee tokkittii lubbuu isaatiin na baaseera harka keeti hankan ofii koo miti dhuunfaa qabeenya waaqaa ta'eesaaf warqee meeti biyya dhaala koon dhaqa wanta godaanee darbuu fi maalifan mataa caba rakkina koo danda'een adeema fuulduratti mana galgalaan qaba tuulluun da'annoo dhabee urgufamee raafamee yommuu dacheen tarsa'u dirreen nagaa bobaa keeti kanan jala boqodhu gaafa samiin dacha'u wallaansoo biyya lafaa gidiraa jiru obsee darbannaa meeqa baadhee hin boqotu garaan koo mana ishee galgalaa hangan ga'utti kaadhe namni biyya ormaa jiru yoo nyaates hin gabbatu taa'ee biyya isaa yaada
waransaf madakaba icciti sad ukfate midama sati fada angam yo ijarratesi buaj rubiyasi alofi sangodatu borakade mubeka jirenya darabati garansa himbokotu want biyala farra fonko tif buakuse lubuki yana elcha uturakni jiru utulo libayatu badde waransaf jecha fulduratin aggama hammam fudutti gomfo tarkamfi kon golabu isan abda chifame biyada ala konnaka sakani vyeron qabu bolli meka qotame kiyonis yokame ngalma ko inankaku buabaif marfata dagame ka qari'e nanna qadre kaku nan wamin inowaddu maqanatti moggaste sibran qaban qoda galgala kotna afcala isabda chanjiradda drenya du amboda rakkina kobba fadde ammalibsu ijatti akkam butamun beka abdin kutura wadde kana afini jaqare du fa yesus koz ega yo mullatu waqarra gantolota afjrenya bate gonfor kasatti nasu guddatu bua wararraqu fe sirbu kana takkata satti nannu fanan jetteta abdin muru sinega qoppae alkanguya ngidrabi yalafa midama kobba fadde gafati duftun fayya ammana pfajette olsiyad lubunko garanko himbokottu managalgala yesus sinega maranata malo dafinaf kottu